beekii nama torba taanee dhufne halkan. Ayyee. Namni lama ijoollee Oromoodha. Warri kaan ijoollee gara Amaaraa kana Gondoree dabarte. Halkan sagal Itoophiyaatti biyya kana geenye. Innaa fidee namichi mana fooqirra nu kaa'ee kilaasima tokko nutti cufee deema. Eessatti gaa? Biyya Arabaa jechuudha. Manni fincaanii balballi isaa adii. Ayyee. Manichis kilaasichi adii nuni ani beeku hundumti keenya iyyuu beeknu ijoollee baadiyyaadha beeki isa manatti fincaan kan. Dhugaadha. Innaa mucaa Gondoreenii fincaanni naqabe jetteetti waan isaa. Ayyee. Innaa duute mucaan garuu kilaasiin fincaanii jira manni fincaanii jira akka itti banamu hin beeknu fooqii irraa kilaasiin tokkuma balballi adii manni adii. Duute mucaan beeki. Ayyee. Sana booda boorsaa beektamni boorsaa ta'ee shamarran kan qabatan sana. Intalli arsii tokko jirti boorsaa kee kanatti fincaa'ee borgattaa ittiin. Ayyee. Tole jettee boorsaatti fincoofti barte. Boorsaa fincaa qabachuu dideela lafa guutuu. Qoy waan si gaafadhaa. Hidhannu guminiire. Qoy waan si gaafadhaa tokko. Mudannoon kun. Yani mana si kilaasii cufaadha maa banaa miti kilaasii keessan bakkeedhaan. Manni cufaa hin beeknu afaan hin beeknu halkanuma sana dhufne beekee haaraa dondi keenya. Kilaasiin keessan banaadha garuu hammaamni shintibeetiin mana keessa jiraachuu hin beektanu jechuudha. Hin beeknu beekneen bannus hin beeknus bakka hunduma keenya juujuudha. Innaan fincaanni bicaan kun lafa guute jenna gaafa bari'uu namichi dhufe. Ayyee. Namichi dhufee gaafa dhufu beekta lafi saraamikiidha qilleensiin bahuu ciincaadha hin eekkaman jedhin sheemizii hunda keenyarraa yayyaasee lafa buusee haraanuun jedha fakkaata waan afaanuma arabaa kana sheemizii nurra babbaasee fincaanii obaasee sana booda akkasitti baanee mana ga'e jaartiin niitiin bira dhufu kun abbaa manaasee habiibi jettee waamti barte. Ayyee. Ani maqaa gaafasuma beeki borumtaa isaati rabbuma qiyaamanarra dhaabe dhufee isheen habiibi jettee waamti anillee borumtaa isaa maqaa isaadha jeen habiibi jedhee waamte. Ennaa niitiin kee Gaafa namaamoo. Wayyoo dhugumatti mudannoodha kun. Deemu achitti na deebifte biirootti. Ati jaarsa namaatiin isa qaalittiin Habiibi abbaan haati manaa isaa Habiibi itti waamtu barteeyyii atis borontamu Habiibi jetteeni. Amma qaama isaata Habiibi dhadheen Habiibi dhedhee waame yaa Habiibi dhedhee waame Habiibi masana qofan qabadhe gaafa jalqabaati beeku. Ayyee. Waamuu barbaade niitiin kee afaan na hiitee na dullaatee achuma biirootti na deebiste. Na deebistee sana booda intala jimmaa tokko natti fidanii akka Habiibi jette abbaa manaa kodhaan hojiif hin dhufne isheen baalageedha maal maqaa isaadhaan se'e jedhee itti mee manuma sanatti deebiin kun waggaa ja'a jiraadhe mudannoo akkasiin qaba ishee. Galatoomi mee amma achuma manuma sana jirta ammallee. Manuma sana hin jira hamma. Walitti kaastanii beektanuu madaamittiidhaani yaa madaam yeroo jedhii dhufu sana koo. Ana abbaa manaa keetiin Habiibi jechuu barbaadee miti minaan jettee wal yaadachiiftanii beektanuu gaaf tokko. Amma yoo dhufan Habiibiin keessa radhanii na tarrabu malee baay'ee wal jaalanna akkas naan jedhu kan sedhe bakka mudannoo makoo ta'ettiin na waamullee akkas jedhan. Habiibi qaalii galatoomi obboleettii keessa dhuguma mudannoon kee mudannoo dhuka qabudha dhuka qaba mudannoon kee. Mudannoon kun jechuudha ijoolleen hojiin cinqamaa jiru kanaafan isin keessaa baasuu dhufe xaqalaallaa keessa jechuudha akka jinniitti. Madaawiin biyya battaa fuudhii kootu faddeera fayyinnaanii takkitti guuree bira fidee eegasii booda lakko jettee. Madaamiin kiyya baxxaaniyaa guurii fidii kottuu siin jette sana booddee maalitti fidde ati? Disti guuree doolaa keessatti fide. Maa? Maal isaa wal sitti fakkaate? Afaan Oromoon jettee beeku waan jedhisiis doolaa waan distiitti fide nakko fide osoo nama dhiiga kiyyaa taate
Na gorsiti ofii dhiisnaan jettu takkittillee fitima yetti abdeebideefuma fitima yetti malee dhiisnaan hin jenne. Haati battaaniyaa naan dhattee dhisii walitti guututti fidde. Saaloonitti moo kilaasii si keessa qaslaate. Takkallee haamifne guuree ilaallu booda kitaara achi deebiteetumaan ofii kiyya deebiseetiin dachaase kaa'ee jechuudha. Ayyee galatoomii obboleettii keenya ulfaadhu mudannoo ajaa'ibaatti fidee. Malkaan guyyaa na dhiifte tiiktookii gubbaa raftii malkaan guyyaa na dhiifte waatsaappii gubbaa raftii malkaan guyyaa. Shaggaa kiyya kolola hedduun obse anuu manarraa dhiisi kocholla. Facebook irraa nana agartuun sa'ii nulachanuu walagarra. Nana agartuun sa'ii nulachanuu walagarra. Nana argituun sa'ii nulachanuu walagarra. Nana argituun sa'ii nulachanuu walagarra. Osoo agarruu baddee barri teeknooloojiin dhufte dharri. TikTok galte maaf dhibba dharraata. Ansi gorsinaan gorsa didde killee samiirraa kuftee taata. Ansi gorsinaan gorsa didde killee samiirraa kuftee taata. Oduun tuulin ani sin dhaggeeffadhu. Oduu dhiisii dursa of sirreeffadhu. Beekaatiin callisee maleessa. Anaan miti sumaan malee kan chaatiirraa bulu dhageessa. Oduu diinaa shira ormaa anin fudhuu cita mormaa. Facebook irra kan hin jirre nan dhoksitu haqa dirre. Balleessaan koo isa kamre erga guyyaa wala garre. Balleessaan koo isa kamre balleessaan wala garre. Lukkuun nama taaneen jiraannu annama assamitti sin dhahe. Na alanni rabbii sitti haabu. Yaa jaran aamin jaa. Gadeebiif yaabo. Na alanni rabbii sitti haabu. Allahumma amiin. Rabbi si hajjeesu. Allahumma amiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أبو آمين جا آمين. ربي سيحجيس. اللهم آمين. وانك جبدو. يا أبو آمين. أنا جلا يا عم. Ngayon dubartiin durii farsoo manatti natti isheen akka raamoo dheessee dhiira walitti natti hedduu ko yaaqashti shaggee mataa dullaa waa tokko shakkiin jedhini riiserchii gochaa bullaa naansiin kiliidha kudhan kofachii kinko maqaan ko sooressaa kullaadha kiisiin ko namni biyya kana osoo jireenyaan bariin durba baruu jalqaba kiisii qullaatti fuudhee daayiperii ijoolleetti bituu dadhabaa laametti yaa ijoollee barataan kaampaasii galgala farsoo mandaraa dhuga ganama mana barumsaa keessa taa'e gororra isa dhangalaasaa mugae ishoo bagana jalaa qabdani gaa kanuma akkasitti dhargaala akkasitti geerara isinii geerarsan beektan amma oromooni waa baay'ee qaba safuu qaba aadaa qaba dargaggeessi keenya nama kabajaa isa akka irraa miti dargaggeessi keenya gowwaan jiram amma ijoolleen durbaa keenya fiilmii irraa waa laaltee tiraaziidhaan yeroo isheen abbaa manaa ishee rukuttu inni immoo na lolaa jedhee shukkaa waraan dhiirri keenya dhiira akkasii fa'a kanaafi fooyyaa deemuu qabna.